Uluma san irraa dandamattee tu'ate amma. Alhamdulillah, ullee sanirraa illee dandamadhe, garuu gaa gaafas tasaa waan na jirtu osoo asitti waan fadhe na godhe natti hin dhagayamu ture. Garuu ammaan tanaan xiqisha firrifadheef duuba deebi'een. Anumaa hin jee'u, osoo gaafa san nama meeqaan na gorse, inni gorsa nama saniitillee osoo hin dhagaye, arra akka obboleessa kiyyaa wajji walitti hin mufadhu yaada jiru na keessa dhufeen. Amma jechuun kaa obboleessa kee amma qeebaltee jechuun obboleessa kee ta'uu beektemi. Ee, amma ergixanya obboleessa kiyya ta'ullee beekeetiin jira. Akkan duraan dhaabbadhee afaan akkasii. Ee, duraan afaan dhaabbattee jechuun hin beeku, an abdumaan jaaladha, abdi malee hin jaaladhu jettee afaan dubbattaa gaafa meeqa jechuun naa illee soojii isaa fi anuu hedduun fiqqaafadhe gaafa sana. Anga gaafa san akka malee hin ta'ini, osoo asitti warra kiyya fuula kiyya dura dhaabbatanii abdii malee hin dhaga'u ture. Namni dhageessu, hin abdii dhageessu. dhiisinaan jiru gaafa san naaf diina ture. Gaafa sana gaafa sana man dhageessu ati. Amma immoo gizeen ifin xiqqishoo akkana daawsan na goggodhanii xiqqishoo akka nama haala nama fayyuu irra deebi'e. Way, osoo gaafa san gorsa isaan naan jaan san dhagahe, arra akkana hin ta'u, jecha hamaa sanillee hin fudhadhu, jecha nama meeqaatutu na arrabseenii waan meeqa? Meeqa naan jee, osoon gaafa san waan namni taa irraa naan jiru dhaabbadhee jecha namaa san laalee kan irraa muradhu taasilaa taate, arra kan hundi narra hin ta'u dhufe. Wajjin nyaanne dhuyne hamtuu waan hin feene. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota, hordoftoota keenya, arallee dhufnee jirra. Salaamtaan teenya gaa ta'u onnee irraa kaate balaliitee bakka hundatti isin haa geessu jecha, arra Biiftuu biratti hin argama. Maaliif biratti argamtan keessaniis hin oolamu, garuu salaamtaa isin gaafatu. Salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota, hordoftoota keenya. Egaa har'a Balloo Show asitti mana keenyatti argameeni maaliif dhufee maal akka na gaafatu deemu, na gaafachuun keessanis waan hin oolamneef jecha, waan inni qabatee naa dhufee egaa walumaan laallaa, hanga inni na gaafatu xumurutti obsaan nu faana turaan isiniin jira. Egaa wanni ani si gaafadhu, egaa duraan jechuun abdii jaarsa jannaa jaalachaa turte irraa illee si muruu dadhabnee, anillee dhufeetiin gaa asitti si gorsee, akkana inni kun jaarsa namaati, jaarsa duniyaati, ilmaan qaba, irraa muradhu jechaatiin ture. Gaafa san irraa murachuu jetti, ammoo jaalaltisa si keessaa dhumte moo suma keessa jirti? Ammallee akkasitti waaniin dhugaan jaaladheef jechuu isa namni beektaa, giseenii fi dhugaan nama jaallate tokko akka malee daddafeessa keessaa hin bu'u beektaa. Beekama. Garuu immoo irraa muradheetiin jira. Garuu immoo xiqqoo xiqqoo jaalaltisa nama jijjirtiini hoggaanii fi isa san xuxxuuxan xiqqishoo waatuun na dhagayamaniin sin jira. Maaliif waa si dhagame jechuun gaafa san akka jaalachuu turte, ammoo maaliif irraa murachuu dandeessaati? Gaafa san Najjaashiitu adiiqaa wayii takka wajjin dheene, anaatu si afeere, akka obboleettiitti yaajjee akkaanan hin beeknetti amaneetiin jiraanii na fuudhee, akka malee juuza keessatti waan hin taane na godhee na baase, an of wallaaleen jechuu, abdii malee ijaa gorra hin qabu. An abdiirraa hafuu hin danda'u jeetiin abdiirraa maraadhe ture akka malee. Osoon kan hunda ta'uu beeke irraan if qaba ture. Waan obboleessa kiyya naan jiru afaan dhaabbadhee, obboleessa kiyya an abdii malee jeetiin obboleessa kiyya afaan dhaabbadhee deddeeffachaa ture. Osoon akkana ta'uu beekeni gaafa san hunda hin dalagu ture, dogongora guddaa sun. Ammaan tanaan if arkeen. Yeroo gaafa jechuun abdii jaalatu san anillee dhufeetiin asitti si gorsaa ture, obboleessa keetillee illee soda deema, obboleessa keetillee dhagaye, warra keessanillee dhagayechaa ture. Gaafa san immoo warra keessanii obboleessa keessanii quban qabdu, abdii malee ati ija gurra qabdu jechuudha. Akka Wanni abdii malee nagarree na godheen. Ajja bakka Si jaamsan. ajjadhe deemus abdumaan jaa, nyaadhee dhugus abdiin jaa, abjoonullee abdumaan haasaanii, obboleessa kiyyaa akkanatti akka malee naaf innillee harkaanillee wal afaan dhufnee, obboleessa kiyya hunda wallaalee, obboleessa kiyya afaan dhaabbadhee jisaa dura dhaabbadheeti jecha obboleessaaf hin deeffamuu hin taane hunda deebisee fi ammaan tanaa akkasitti obboleessa kiyyaa uleenillee akka malee na cafaqqee jiranii. Garuu gaa ammaan tanaa eegana namni wayii tokko dhagahee dhufe akkana, obboleessa kee obboleettii ta'e tana miidhamaatti jira, yoo miidhamnetti jiraattis bikka sheekaa geessi dawaa gadiif jeeni, akkasii obboleessa kiyya bikka sheekaa na geesse. Eega dawaa na goggodheen if harkeeni obboleessa kiyya ta'uu yaadadhe, eegana tanii jee hunda firrifadhe, akka malee akka waan hin manaaman godhin natti fakkaatti. Obboleessa kiyya ta'uu yeroo saniin beekanii waan hin godhaa tole hunda akka dogongora taatee firra beekeetiin jira. Obboleessa kiyyaas akka taate yaadadheetiin jira, waan taateef san hunda silaa gaafa san atilleen. Na gorsitee turte na fakkaata. Si gorseetin ture. Qaceellotti si gorsee dhufe asumatti manuma keessan kana dhufee akkana nama jaarsa qabu kana yoo jaalachuu baate dargaggeessa akka keetii takka oo shabaaba akka keetii yoo jaalatte bareeda jeetin ture. Kana hunda narraan qeeballe ani abdi malee numan fedhu jechaa turteeti. Eessan akkasuma osoon hin beekiniin isaa malee ijaa gurra dhabee ture. Ol deemee gad deemu abdiin dubbadhaa. Nama biraatiin yaama jeetiin maqaa abdii yaamaan. Garuu san hunda kana godhe Najjaashiin osoo akkaanan hin beeknetti na taphatee waan hin taane nyaata keessatti naa dalagee na kannini eegaan amma dawaa godhadheen fayyeeni isa sanirraa illee muradheen ammaan tan. Inni maal Osoo jecha- gaafa san waan ati naan jettu dhagahe har'a akkana lafatti nafu ture. Inni maal jechuun waan sana jechuun si dalaguu danda'e maallaqa nyaatee jira moo maal inni? Abdirraa maallaqa nyaatee jira. Akka ja'anitti ani gaanatti himu nama nagaa fakkaate nama na fakkaatu ta'ee akka nama naaf yaadu ta'eeti abbaa ilmaanii akkanaa dhiisuuf deemaa isiisan akkanaa qabeenya qabaa maal jee Maallaqa qabaa. Tujjaara akkanaati. Waa hundaan si torsa jechuudha. Je'ee waan inni hin jeen hunda natti himee akkaan ani sirraa muraadhu na godheen. Gaa amma if harkeetiin jira alhamdulillahi obboleessi kiyya na wallaannatee jira ammaan tana isarraa hafeetiin jiraan. Duba amma uluma sanuu dandamattee ulee obboleessa kee qaceeloo sotume jechuun kaniin dhufee illee silaalee miira kanaa fi qaama kana hunda sana bifne ulee si caccabsee jaarsa nama jalaan teessu jee hedduu takka aare gandarratti illee warra keessanillee jalaa qabi jeniini inni hedduu takka sotume gaafa wanni inni hedduu sotumeef obboleetti mutii tanaan jechuun gaa gurbaa kana jalaa hambisa maqaa kiyyaa miti maqaa keenyaa miti jeeti beekadhu intala teenya miti namni maan kabajaanuu dhufee nurraa fuudhu malee akkuma namarraa maraachuu qabdi yaada jiruuf akkas sotume uluma sana irraa dandamatteetu baate amma. Alhamdulillah ulee sinirraa illee dandamadhee garuu gaafas tasaa waan na jirtu osoo asitti waan fedhe na godhe natti hin dhagayamu ture garuu ammaan tanaan xiqisha firrifadheef duuba deebi'een. Anumaa hin jiru osoo gaafa san nama meeqaan na gorse inni gorsisa nama saniitillee osoo hin dhagaye har'a akka obboleessa kiyyaa wajji walitti mufadhu yaada jiru na keessa dhufeen. Amma jechuun kaa obboleessa kee amma qeebaltee jechuun obboleessa kee ta'uu beektemi. Amma ergixeenyaa obboleessa kiyya ta'ullee beekeetiin jira. Akkaan duraan dhaabbadhee afaan akkasii. Duraan afaan dhaabbattee jechuun hin beeku an abdumaan jaaladha abdi malee hin jaaladhu jettee afaan dubbattaa gaafa meeqa jechuun naa illee hojii saafisifne anuu hedduun fiqqaafadhe gaafa sana. Anga gaafa san akka malee hin ta'ini osoo asitti warra kiyya fuula kiyya dura dhaabbatanii abdii malee hin dhaga'u ture. Namni abdii dhiisinaan jiru gaafa san naaf diina ture. Gaafa san man dhageessuuti. Amma immoo gizeen ifin xiqqishoo akkana daawwa na goggodhanii xiqqishoo akka nama haala nama fayyuu irra deebi'e. Wayi osoo gaafa san gorsa isaan naan jaan san dhagahe har'a akkana hin ta'u jecha hamaa sanillee hin furadhu jecha nama meeqaatutu na arrabseenii waan meeqa naan jee. Osoon gaafa san waan namni taa'irraa naan jiru dhaabbadhee jecha namaa san laalee kan irraa muradhu taasilaa taate har'a kan hundi narra hunda'u dhufe. Maal jambal namni jechuun daawwattoottillee namni hundinuu maali micoonni maraattee jaarsa namarraa jaarsa abbaa ka ilmoo qabu ka jaartii qaburraa maa maraattee dargaggeessinuu guutuudha dargaggeessan laallattu maaliif akkam warra isaanii irraa jechuun warra isaanii maqaa arrabsiti maa obboleessii kana maqaa arrabsiti maa obboleessii hin dhageenyee jangaama sana isaan namni. Ta namni jiru san hunda irraa quban qabu jecha namni obboleessa kiyyaan jiru irraa quban qabu obboleessa kiyya ban namni kanaan jee an rakkamitti nama keessa gabbaa jee wayi waa ta'anii. Yaan jechiin naan jiru suni asiin fudheet maan asiin gannaqaa tanuma Najjaash naan jiru santuun irraa dhugaadha. Najjaash jecha jajjabaa amma na fidaanii barinni akkana siin jee jee akkaan isarraa hafuu hin dandeenye na godhe ture garuu ammaan tana alhamdulillah irraa muradheet hin jiraan qulqullaa'eet hin jiraan. Amma jechuun isa dhiifteemi? Ammaan tana dhiiseet hin jiraan. Alhamdulillah rabbil alamin gooyitaa galanaa ga'u garuu gaa duraan hogguu garuu sagaleen ta'e akkanaa miti yoo nama gartee abdii dubbatu hin feetu abduma malee abdii nama maqaa dhabu hin fedhu abdiin dubbatina an abdiitti maqaa kaasina abdumaan heerumaa itti akkas lolta beeta. Amma immoo ka gartee irraa murattee alhamdulillah jettee obboleessa keetillee beektee warra keessanillee ka beektee alhamdulillah garuu amma qaalii obboleessa keetiin immoo gootaa mire amma. Amma obboleessa kiyya lekkittiin kabajaanii qaalii isaatis namaan godhanii amma akka duraanitti miti amma fayyeetiin jiranii. Yoo amma jechuun ka gartee si jaalatu takka ka gartee nuuteef si kan hojees nama ayyamta ture amma. Amma namni inni jaalate anaaf ta'an maaliif yoo ta'e nama obboleessa kiyya jaalate obboleessa kiyya maaliif yoo ta'e waan hamtuunis nan fedhu bikka hamtuunis nan fedhu nama narraa laalee ni baasa moo hin baasu obboleettii kiyya ni ta'a moo hin ta'uudha obboleessa kiyya namni inni jaalatu nama ibaadaa qabu nama rabbi sodaatu nama imaana qabu jaalataa beektaa. Beekama. An nama obboleessa kiyya jaalatu naafillee ni ta'a. Hedduu takka jechuun obboleessi kee cinqamee sumaa jecha mee bal'oo kam goona obboleettiitti jetana obboleettiitti jechuun khalaas dhiiroo ni nyaadhamte moo dhiiroo wayitti godhamu dhiiroo maal taate obboleettii duraan akkanaa miti xiqqoodha biyyattillee jechuun amala kiyya hin beekne asittillee garufte amala kiyya hin barre ishii tana caccabsee tumee daaree seekamii godhamee ejjeesuu malee wanti takka hin haaramne jeeti hedduu takka sii bu'aa ture eeguma obboleessa kana beektee bakka gartee sanillee si geessanii bakka obboleessa kee gartee namni harkee si geessan si geessanii ifumaa beektee bayyanattee dura nama beeku obboleessa beeka beekattu eega ifumaa beektee obboleessa keetis beekte alhamdulillah gar tokkoon hin ja'a maasha Allah. Eessan akkasuma gaafa inni biyyaa deemu an ijoolleedha akkasitti if hin beekuni obboleessaan suudiidha qaba jechuu malee Yaman takka hoo suudiirraa qaba. Jechuu malee viidiyoon hin dubbisa malee akkasitti amala isaatis beekee dhugaa obboleessi kiyya kun amala isaa silaan beekee akkana na godha jee irraa hin deebi'e ture amala isaatis hin Garuu beeku. maal kana wanni wallaalte jechuun waan jechuun najjaash waan waa walitti godhan tanaaf wallaalte malee duraan beekuma turte namni nuti maal seene egaa dhugumaan jaalattee egaa jaalattee kana maraachite malee wayii waa itti godhanii ta'e nyaare obboleessi keessas wayii itti godhanii taa'u bara eegas keessa iftee fi namni micoon obboleettiin ta'e tun waa itti godhuun dhabu malee abadan akkanatti jaalalarraa takka waa abbaa ilmaanirraa hin maraattu sababa jedhanitti gaa namni gartee waa beeku tokko itti dhufee wayitti godhanii malee egaa obboleettiin ta'e kanaa miti jechuudhaan saba saniin nama bira isa geessanii quraanaa isa qara'anii dawaas see kannanii achi boodaati if beekuu takka namni si jaalachiisuu takka najjaas si jaalachiisuu if beekte malee achi dura waan sirra laaluu si qabnu alhamdulillahi baga rabbiin if si beeksisee si bayyanachiisan sin jaa. Alhamdulillah sana akkasuma daawwattootaa fi kabajamtoota keenyallee hedduu takkaan aarsee. Hedduu takka aarsite jechuun maaliif Hedduu jechuun takkaan aarsee micoon jirani. tun maaliif jaarsuma namaa jaalattii janiitti hedduu takka jechuun dubbachuu turanii daawwattoota hordoftoota keenya micoon duraan jechuun if wallaalteeti najjaas if wallaalchee bakka waatti godhan godhanii itti geessaniiti waatti godhanii akka abdii jaalatu kana isii isaanii godhee sarmaafuu har'a jechuun bakka gartee waa laaltu dhaqanii takka bakka itti waa namarraa hiikan dhaqanii obboleessi irraa hiikanis dawaa godhanii fi quraanaas itti qaranii alhamdulillahi amma akka duraanitti sagalee ol fudhattee nama hojii na haasoftu namarraa wani qaanfatti duraan ammoo ta abdii tanarraa namarraa waan qaanfattu bagaan jee abdiin jaaladha isin hundi naan beektan jechuu turte har'a immoo jechuun gaa alhamdulillahi wayyoota jirti bayyanatte eegaa kabajaanuu nama jaatuuti abdillee jechuun duraan gaa najjaashitu waan kana hunda na godhanii akkas ta'e jechuuf jetti eegaa isinilleen dhiifama godhaafi kararraa deebi'aaf jechuuf hin jee namni gaa dhiifama namaan goone. Rahmata rabbi irraa kutatee jira dhiifama namaa godhuun bareedaadha jeeti dhiifama godhaaf eegaa michoo tanaaf inshaallah Kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa akkuma inni siin jee kana beekee egaa kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa akkuma inni isiniin jee suni an beekee san hunda hin daleeneeni obboleessa kiyyallee afaan dhaabbadheetiin waan hin taane deebisaa fi namni abdina dubbatu diina kiyyaa jeetiin isaan san hundaanii lolaa ture gorsa innillee na gorse hin dhageenye osoo gaafa inni na gorsu san if duba deebi'ee har'a akkanan ta'u ture isinillee hedduu takkaan isin muufachise isin hundinuu warri inni viidiyoo tiyya agartan hundinuu dhiifama naaf godhaa ammaa dogongora too kiyya hunda fira beekee nama ta'e namaa miti rabbinuu namaaf araaramaa waan taateef isin hundinuu dhiifamaan isin gaafadhaa dhiifama naa godhaan isin hin jaa. Egaa asumaanuu gaa jechuun beektu dhiifama godhaafin isiniin jaa jechuun gaafa san gaa hedduu takka dhufnee asittillee gorsinee naa fi obboleessilleen gorsineeti dadhabnee jaalala abdiirraa kutachuu hin dandeenye garuu gaa wanni akkas godhe waan namni waatti godhee jechuun gaa najjaashfaan abdi jaalachiisee takka maallaqaa jecha maallaqaas ni qaba akkana akkana jee irraayis fudhachaa gaa waan kana jaalachiisee arrammoo alhamdulillahi sanumta keessaa baatee obboleessisillee beeytee kabajjee waa hundaa gaa adda bartee jirti alhamdulillahi rabbil aalamiini. Egaa kabajamtoota keenyaa akkuma waliin agarrisanii hundumtu keessaniitu dhiifama naaf godhaan isiniin jaha. Arras borus ta'ee dhugaa dogongora kiyyaa likkittiin firattee arkee jira. Egaa obboleessa kiyyaa bikka sheekaa nageessee dawaa naa godheen obboleessa kiyyaa ta'uu likki bayyanadhee waan hin jeesan hundeef duuba deebi'ee akka malee firrifadheetiin jiraani. Isin hundinuu bikka jirtanitti namayyuu dhiifama naa godhaan isiniin jaha. Dhugaaniin dogongoree jira. Ati immoo gaafa san jechuun silaa aammatiin dhugaa obboleessa keetiin ani isa malee hin fedhu jaalattii jaabita isaa jechuun seenii nama inni jaalatu nama nan jaalatu qofaan kan oggaa akkas jettu san suma sumarraa gadi reeti. An kanarraa gadi Eegaa wayii si godhame malee osoon akkasitti ifirra if hin beekne jechuudha. Ifa hin beekne nama hunda afaan dura jabaadhee. Yeroo si himnee fiidoo san faa laaltu gaafa san fiidoo simarra jira fiidoo san faa laaltu amma jechuun firqaanfataami. Hedduu takkaan fiqqaanfadhaan nama ol godhadhee ilaaluun akka. Nuti immoo jechuun gaafa illee wanni fiidoo marree jechuun gaammicoon tun beekumsaan akkana godhatte jechuu fi suullee marree gad lakkifnee egaa nuti illee dhiifama godheef jira isin illee dhiifama godhaafi garuu amma ammatti jechuun obboleessa kee yoo amma nama fedhu yoo isa kanne rakkoon qabuumi. Amma rakkoon qabu nama inni jaallate taanaan. Ka warra keessatti jaalate taanaan ka obboleessa kee jaalate taanaan rakkoon qabu hayyee nama jette jechuudha. Ni taate an kophaa kiyya jaaladhee maalitti godhee warra kiyyan irraan jaalatiin. Yoo immoo kophaa ta'e jaalattee ka jaalatillee isaanuu fiddeeti kun naaf taate jechuun ka isaan garsiisuu wayii ol taate. Wanni akkasitti narraa hin oolamu. Namni nan jaaladhus yoo jiraate ittiin agarsiisanii yoo isaanii ta'e naafis ni ta'a namni isaanii ta'e anaafis ni ta'a. Egaa garuu wanni isin jechuun beektaa hedduu bakka adda addaa dhadhaabbachuu irraa dhiisi nama gartee siin taane galaas deemuuf irraa dhiisi karaa kiyyaan akkuma gartee duraan si gorsanittiin ammallee si gorsa qaalii obboleessa keessanii obboleessa keetii dhaga'i ka warra keessanii dhaga'i hedduu takka bakka gartee inni irraa si qaburraa qabami dalagaa wadheetes dalagaa san taa'e hanga inni sira baasisu takka hanga inni jiraas baasu baatee namani nama jettee dhalaas ta'ee dhiiraas ta'ee biyya tana keessatti nama hunda jala hin deemin jeetiin si dhaama dhaamsa kiyya immoo kanuma haa ta'u maal jette dhaamsa kanarraa. Atilleen dhaamsa kana hedduu takkaan si galatoonfadha. Osoo akkuma ammaa kanattillee gaafa san si dhagahee har'a akkanan ta'u ture. Ammallee gorsa kee gaafa san hin fudhadhu ture. Gaafa san isarraa na muruu deemtaa jeetiin sillee balaaleffadhee ture. Amma immoo garuu galatoomi gorsa kee hedduu takkaan ittiin fayyadamaan ammaan tana. Inshallah jechuun gorsa keenya wanni si gorsuun jechuun nuti nama jaarsaa gartee jaarsa namaa takkaa hoo kan ilmaan qabu irraa dhaabuun keenya wanni isin jennuuf eega shabaaba akka keetii takkaa hoo dargaggeessa nama gartee bultii fedhee kaltee isa wajjin jiraatu kan wal jaalatanii waliin dhuftan takkaa hoo kan warra keessan siqannuuf takkaa hoo obboleessa keessan siqannuuf sanii hojii jiraadhu jechuudhaaf malee dirqama immoo ka jaalatte kana sin baasu kan warri sin jaalatan jechuu fi gaafa illee dhufnee si gorsine nuti. Atilleen galatoomii hedduu akkana gorsitee anaatu ittiin fayyadamini malee ani gaafa sana keemti foradheetti isa sanarraa na hambisuu deemtaa isa saniin adda na muruu deemtaa inni kun karaa duniyaati isarraa na muruu deema yaada juufiin anis gaafa san gorsa ittiin fayyadamini hedduu takkaan dogongoree yaada gorsanillee fayyadamuu dhabuu kiyyaa fi amma garuu ta'uliitiif gorsa kee ittiinillee niin fayyadamaa siifillee niin fudhadhaan jira. Dirqama nuti jechuun dhala namaa tana hundaafuu keessaawuu shamarran hedduu dhaabbannaaf. Maaliif dhaabbannaaf shamarran kun miskiina warreen gartee ilmaan qabus ta'e tagartee dubaraatis ta'e hedduu bira dhaabbachuun keenya hin oolamu fuulduraafis bira dhaabbanna neetii yaada suniif dhufnees gorsine karaa duniyaa ta'uu fi karaa kee ta'uu osoo hin ta'in namni dhalli namaa kun guutuun tokko adda qabuuf takka hoo nama kadhata jiru kadhata irraa qabuuf takka hoo nama gartee badii jiru badii irraa qabuuf takka nama gartee karaarra jiru wanni kun karaadhaa deem jechuudhaaf kana itti himuudhaaf bira dhaabbachuu jirra. Gaafa san yoo kadhata illee fudhatte amma jechuun kalas san akka san beektee jirta gaafa san gartee waa waasirra jiran gooloon sirra jirtuuf jecha amma nagee taatee jirta alhamdulillahi amma immoo gorsa keenya akka gartee nuti si laanne kana itti fayyadamii warra keessanis obboleessa keetis beekii warra gartee kan isaan gartee si kannaniif sun yoo yoo deemte irra bareedaadha gammachuus akkasi qabda du'aa illee akkasitti harkattaan siin jaha gorsa kiyya taa dhumaa tanuma atis dabarfadhu waan qabdu mee daawwattoota keenyatti. Kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa egaa akka namaa akkuma waliin quba qabnu sanii osoo gorsa namaa namni tokko tokko gorsa namaa hin fudhatu. Amma gorsi namaa tokko tokko anamma akka yaada kiyyaatti gorsisaa hammeenya ittiin fudhadhee ture. Osoo fi gaafa inni na gorsan osoo nifiin hammeenya fudhachuu baadhee dhugaa har'a kana naan jeejee if duuba deebi'ee har'a kanan ta'u hin ta'u ture. Amma waliif gaa waan inni na gorsu gorsa isaa ittillee niin fayyadama nillee niin fudhadhaaf hin jaani. Egaa daawwattoota keenya jechuun daawwattoota hordoftoota keenya egaa duraanis gorsinee gorsa keenya bitan miidhaa irra jirtu jecha fudhachuu diddee har'a immoo gorsa keenya nuu fudhattee jirti alhamdulillahi rabbil aalamiin asumaan egaa inshaallah isinillee du'aa godhaa fi dhiifama godhaa siin jaa asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.